Har'a nama quba isaa fayyadamee birrii sadaqachuu barbaadu barbaada. Birrii sadaqachuu barbaadu jechuudha. Nama rakkataadhaaf. Nama wayitu challenge takka nama rakkataadhaaf hin godhaa, akkana godhinaan jedhe isinitti hima. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Viidiyoo kana like godhaati nama hedduu biraan naa gaha. Inshaallah qophii ajaa'ibaa takka relation irratti gadiin dhufaa jira. Har'aaf garuu kan isinii dalage maaksii fuulaati. Maaksii fuulaa isa xumuraatiin isinii dalage irraa, maashaallah, irraa fayyadamaa. Liinkii yuutiyuubaan as jala kaa'uu kana yuutiyuuba hedduu nama kolfisiisuudha. Dhaqaatii subscribe godhaa. Yoo namni 500 subscribe godhe, nama rakkataadhaaf, nama rakkataa wayii keessaan dhufe kana dubbatee jira, nama saniif qarshii 10,000 hin galchamaaf yoo isin dhaqxanii subscribe gootan jechuudha. Dhaqaatii subscribe naa godhaa. Addaalu alal khayri kafaa'ilihi. Isin homaa miti, homaa wanni isinirraa hir'atu hin jiru yoo nama san dhaqxanii subscribe gootan jechuudha. Laakiin garuu boqonnaa guyyaa takkaallee osoo taate nama rakkateef immoo wanti suni waan guddaadha, obboleeyyan kiyya. So kanaafi isin dhaqaa subscribe naa godhaa. Liinkii as jala isinii kaa'aa, nama 500 jedhamee dhaqaa subscribe godhaa, koottaatii lakkoofsa tokko tokko naa barreessaa warri subscribe gootan jechuudha. Hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabajaa, takkaalee na saalfachiiftanii beeytanii. Rabbi waan isin kadhattan hundaa isiniif haa dhaga'u. So deemaatii subscribe naa godhaa. Viidiyoo an amma isinii dalage kan maaksii fuulaa kana, maaksiilee fuulaa afur moo shan dalagee, ka facial gogaa du'e akkana namarraa luqqisu jechuudha. Kun isa xumuraati. Baay'ee bareedaadha kun, fayyadameellee argeera, ofii kiyyaallee godhadheera, baay'ee bareedaadha. Irraa fayyadamaati, result isaa isinuu ni argitanii. Namoonni tokko tokko alhamdulillah galatoomii jettanii du'aa inaa gochuu jirtanii, galatoomaa. Anillee gammachuu kiyyaa isin waan an dalagee fayyadamuu keessaniif. Tokko tokko immoo homaa nan fayyadne warri jedhu isin jira. Waan isinin jedhu, guyyaa takka fayyadamtee, guyyaa 2 qofa fayyadamtee yoo kadhaabdu taate si fayyaduu hin danda'u. ግን consistency dha wanni martuu addunyaa kanarratti. Walitti dhaabbatee obsaan waan san dalaguu, irra deddeebiin dalaguu, hifannaa malee waan san yoo ka gootu taate uma furmaata argate. Keessaa waa'ee maadiyaatii maal irratti kan dalage jechuudha. Amma kanatti aansee waa lamatu walla jalaa dhahe. Guddisa ilmaanii isinii fidumoo, akkaataa tarbiyatul islaamiin isinii fidamoo, akkaataa bultii islaamaa itti qabatanii isinii fidamoo, akkaataa just dubra itti ilaallatan yookiin immoo dhiiraa fi relation kana akkamiin laalladha, dhiira tokko akkamiin laalladha, dubara takka akkamiin laalladha? Kuni martinuu mata duree of danda'e gurguddaadha. Mee yaada keessaniin barbaada. Kamtu amma irratti akka isin barbaachisu naa hima. Eegas inshaallah part partiidhaan godhee isinii fida. Jiddu jidduutti immoo maaksii fuulaas haa ta'u maaksii rifeensaa jiddu jidduudhaan isinii dalagaa. Har'aaf waan an isinirra barbaade tana naa godhaa, amaanaa isinii dhaamadha. Viidiyoon immoo kanaafi sun garagaraa. So ka fuula, maaksii fuulaa ammoo gara xumuraatti laalaa, daqiiqaa 4, daqiiqaa 5 irra hin dabarsu jedhee yaada. Irraa fayyadamaa lachuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Itti akkamitti gogaa du'e torbaaniin ofirraa kaafna manatti jechuudha. Yeroo baay'ee isinii dalageera, akka isinirraa fayyadamtanis abdii qaba. Har'a immoo bifa haaraa ta'een mee harcee shumburaa fayyadamuudhaani. Harceen shumburaa nuti nu biratti hin gurgurama, suuqitti gurgurama, birrii 30, birrii 40, xiqqishuu takka. Warri argachuu hin dandeenye immoo harcee ruuzaa fayyadamtanii. Harcee shumburaa jechuun kanaan hin gurguramu, feestaala wayiitiin akkana guduunfamee gurgurama. Adaamaa fi Addis Ababaa warri jirtanii beektanii irraa fayyadamuu dandeettanii. Warri naannaa biraa jirtan immoo akkamii daakuu dandeettan. Shumburaan fuula namaatiif hedduu gaariidha. Saniifini inshaallah wanni an fayyadamu kallattiimaan gara dalagaatti isinitti fufa. Killee bishaan isii jechuu, adii killee bishaan isaa adii san qofa. Argitanii, waan kana irdiidhaan isinii dalagee, qasilaan isinii dalagee, bunaan isinii dalagee, safaadhaan illee isinii dalagee natti fakkaata. Maaksii fuulaa kana jechuu. Garuu namni hedduun na galateeffataa irratti, baga nu dalagee maal maal jedha. Har'a immoo mee bifa haaraa ta'een waniidhaan isinii dalaga. Aanan maaksii aanan fayyadamee, aanan itittuu jechuudha. Aanan itittuu itti godha. Waan kana torbaan guyyaa tokko ol akkan fayyadamne ishee. Miknyaatu wanni kun nama buqqisaa, wanni namarraa kaasa, wanni fuula namarraa kaasa. So gogaa keessan fuudheetiniin ka'a haga tokko. ያ ደግሞ ሊጎዳችሁ ይችላል። Kun immoo እንትን ነው shumburaa harcee shumburaa jechuu itti godha xiqqishu. እስኪበቃው ድረስ እንትን እለዋለሁ waliin dhahaa jechuudha. Kana maashinni dhahuu hin danda'u, anumatu dhahaa oola malee akkanumatti. Guyyaa torbaffaa moo saddeettaffaa challengeiidha. Maaliif akka challenge san guyyaa 7 moo maal dalagee akka malee fuulli kiyya jijjiirama fidee jennaan bakka aqoon sanumarra deddeebitanii yoo fayyadamtanii sunu jijjiirama guddaa fida. Niin dhaabe, sodaadhee dhaabe jechuun yoo fuulli namaa akka malee illee qulqullaa'ee jedhe ka jirru Itoophiyaadha bilaashatti ለፀሐይ በጣም እንትን እንዳይጋለጥ ፈራው። Qodaan kiyya waan sisate na fakkaateetiin hin dhaabe. Nama miidhu bargixa haa ta'u garuu hedduu oodiillee ta'uun gaarii miti jedhee waan yaadu. Warri baay'ee filtera ምናምን jettan filtera awwala gosoota filteraa baradhaa takka filterri namarraa bareedu jira, nama inni immoo haga feete wanni hojjettes hin bareenne jira. Filtera fayyadamtee fayyadamuu baattee rakkoo hin qabu. Maal filtera viidiyoo martuu harkaa qabaa fayyadamullee numa danda'a. Haa ta'u garuu dhugaa dubbachuu fi filterri sadarkaa sadii qaba. Ka guutuun guutuu si jijjiiru jira. Ka fuula kee qofa xiqqishuma addeessu garuu jira. Ka ammoo si fokkisutti illee jira. Awwala filterri kun maqaan isaa maali maalidha laala, filteraan alas immoo alhamdulillah fuulatti saalfannoo hin qabnu. Wanti tokko tokko ideologyn isaa hedduu nama ajaa'iba. So kan akkana godheen arguu jirtan. ከዛን sooftii free giftiidha waan ta'eef yoonni kun isin biratti laaftuu fakkaata. Free giftii waan ta'eef garuu mana facialii illee dheexanii kan isinii luqqisan kanuma malee waan addaa kanarraa waan addaatti miti dhugaa dubbachuu. Kan manni isaan ittiin isin duugaa oolan jechuu malee ከዚህ የተሻለ ምንም እንትን ነገር ኖሮ አይደለም። haa ta'u garuu da'oon nama tuffattii jetti Oromoon teenya. Sanumaa fi bakka waanuma namni businessa ofii dalagachuuf asirratti waan kana dalagu ምናምን isiniif fakkaata. By the way, qodaa keenya yoo atiin ka cinqamtu taate, ka boottu taate, ka stressa taatu taate, ganama galgala uma yaaddoftu taate, adellam kana fayyadamu osoo kireema addunyaa tanarratti gartee isa malee kireemni biraan hin jirre jechuun isa boodatti kireemni hin hafne jedhamee yaadamellee fayyadamne fuulli kee akkanuma jira. Gusqulla si jedhee jechuudha. Li'aannahu maaliif keessi kee fayyaa waan hin qabneef dirqama keessi namaa fuulli namaa bareeduuf keessi namaa bareeduun dirqama. Bakka sammuu wanni ati yaaddu wanni ati gootu tasgabbaa'uu qabu. Kanaan alatti ma maraata malee uumaa wanni ati fayyadamtu hin jiru. Inumaa bakka waan namni dalagu asitti hin kijibsiista. Annama bakka qalbiin isaa nagaa qabdu waan rabbiin isaa kenne galate yaadda hin hawwata jedhu yaadarraa bilisa ta'a jechuu kiyyaa miti, hin danda'amu yaadarraa bilisa ta'uun. Akkana fuula keessa waliin geettan kun akkana fuula keessa waliin gootan mana isin goysa inni kun waliin nama goysa wasu shaax gootanii ofirraa qunciftan. Mi'arra yoo naa gogee seeraan naa gogee naa bareede isiniif hin mul'isa akkamitti akka inni naa gogee naa bareede jechuu አሳያችኋለሁ። Isinii galee soo kanaaf yaadda hinaa hin cinqaminaa. Ammallee fuula keenya akkana waarraa quncisaa wanni nan isiniin jedhu wanni nuti asii irratti gadi dibnu kuni qaawa uumama fuulli ilma namaa qabu balleesseera. Sun immoo baduu maal miidhaa? Karaalee qaamni keenya waan fokkataa xuraa'aa qaama keessaa ittiin balleessu keessaa tokko qaama keenya gara bobba'aa fi furrii maalii kanaan, sadaffaan immoo fuula gogaa kana. Gogaan kun yoo daffanamee jedhee even dhukkuboonni wanni fofokkataan nu keessaa bahuu qabu nu keessatti gadi hafa. Azaan bugurii maalii nuti ta'uun alatti even dhukkuba birattuu jijjiiramuu danda'a. Saniifi qaawwi keessan banaa haa ta'u, qilleensa akka fedhetti seenee haa bahu, wantoonni xuraa'aan qaama keessaa dayii fi maaliin kun haa bahuudha. Makeup maalii wanni namni asii gad dibatu kana daffana. Kana itti daffanee jedhu immoo fuulli namaa bleach ta'aa deema, akka malee miidhamaa deema. Akkasii ammallee hin cinqaminaa, hin boo'inaa, stress hin ta'inaa. Yaa, addunyaa tanarra jira, namni stress irraa bilisa ta'u hin jiru. Haga san garuu isin cinqamtaniitiin waanuma ta'uu fi waan hin taane hundaafuu stress ta'uun keessan gatii guddaa waan isin maallaqaan jijjiirachuu hin dandeenye isiniif fiduu danda'a. Kuni dhaamsa kiyyaa warroota homaan hin fayyadu naamna jettanii fi inshallah. Kireema takka immoo gara xumuraatti yeroo wayiidha laalee kireema galgala galgala fayyadamtan isiniif hin dalagaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.